wantoota haaraa garaagaraa gara jiruuf jireenya keenyaatti nuuf fidaa jira. Itti yoo fayyadamne waan hamaas waan gaariis hojjechuu ni dandeenya. Wanta tokkoon isiniif kaasa. Barattoonni yuunivarsiitii exit exaamii fudhatan maaliif silkii isaanii yookiin moobaayilii isaanii fudhatanii gara kutaa qormaataa seenuu barbaadu? Tooftaalee garaagaraa fayyadamanii seenuu akka barbaadan hundumti keenya iyyuu ni beekna. Sababni guddaan isaan silkii isaanii yookiin moobaayilii isaanii fudhatanii gara kutaa qorumsaatti seenuu barbaadaniif AI yookiin chatgpt wanta isin beektan kana fayyadamanii qormaata isaanii hojjetanii darbuu waan barbaadaniif. Yaaddaniittu garuu AI'n yookiin chatgpt'n nuti fayyadamnu dursinee qormaataaf qofa osoo hin taane yeroo qo'annu tooftaa qo'annaa keenyaa akkamittiin akka qo'annu chatgpt waliin osoo wal qunnamnee qormaata keenya irratti sodaa tokkoo fi cinqii tokko malee silkii keenya gara kutaa qorumsaatti osoo hin galfatiin yookiin galfatuu hin yaadiin qormaata keenyaaf akka qophaa'uu dandeenyu yaaduun nama hin rakkisu. Mee guyyaadhaa waa'ee teknooloojii wantoota tokko tokkoon isin hubachiisa. Teknooloojiin yeroo ammaa kana addunyaa kana wanta jijjiiraa jiru akka ta'e ijji hundumti keenyaayyuu ni arga. Fakkeenyaaf biyyoota gurguddatan keessatti teknooloojiin namoota hojii abdummaa keessa akka galchaa jiru dhageessanitti ta'uu ni danda'a. Fakkeenya tokkoon isinitti hima. Sooshaal miidiyaa garaagaraa irratti waa'een kaampaanii tokko odeeffamaa ture. Kaampaaniin kun hojjettoota 5,000 ol qaba. Garuu yeroo ammaa kana hojjettoota isaa 5,000 irraa gara 1,000tti gadi buuseera. Maaliif akkamittiin isa jedhu amma mee isin hubachiisa. Kaampaaniin kun hojjettoota 5,000 kanatti fayyadamee jechuun kaampaaniin kun yeroo jalqabaa namoota muraasarraa kan jalqabame yoo ta'e iyyuu hojii isaa babal'ifachuuf humna namoota beekumsa namoota adda addaa fayyadamee baay'ina isaanis dabalaa kaampaaniin kun kaampaanii guddaa ta'eera. Yeroo ammaa garuu teknooloojiin wantoota haaraa fidee dhufaa waan jiruuf teknooloojiitti fayyadamuu eegale. Teknooloojiitti fayyadamuu erga eegalee namoonni kaampaanii kana keessaa teknooloojii waliin wal hubatan, teknooloojii hubachiisan fi teknooloojiitti fayyadaman muraasni ni jiru. Warreen kaan garuu humna isaanii yookiin beekumsa isaanii qofaa fayyadamuudhaan hojii isaanii hojjetu. Kaampaaniin kun qorannoo gaggeesse hojjettoota isaa irratti jechuudha. Namoota 1,000 kan teknooloojii wajjiniin wal hubatan keessaa erga adda baafatee booddee teknooloojiitti AI'wwan yeroo ammaa kana oomishamaa jiran hojii namootaa bakka bu'anii hojjechuu danda'an ergi qopheeffatee booda namoota AI kana hoogganan yookiin hubachiisan adda ergi baafatee booda hojjettoota 4,000 hojiin ala taasise. Erga hojiin ala taasisee fakkeenyaaf namni tokko hojii namoota 10 AI waliin hojjechuu akka danda'u waan godheef jechuudha. Mee wanti kun gara biyya keenyaatti yeroo dhufe hojii dhabdummaan amma jiru irratti hojii dhabdummaa akkamii akka ta'u hundi keenyiyyuu ni beekna. Sababiin isaa nuti barattoonni yuunivarsiitii yookiin hojjetaan kamiyyuu jechuudha. Jiruuf jireenya keenyaaf wanta nu barbaachisu guuttachuuf dabalaa yookiin fooyya'uu ni barbaanna. Garuu teknooloojii waliin wal hin beeknu yookiin fayyadamaa hin jirru yoo ta'e baay'ee nutti ulfaata. Akkuma beekamu sooshaal miidiyaa garaagaraa irratti argitanitti ta'uu ni danda'a. Viidiyoolee garaagaraa fakkeenyaaf tiiktookii irratti dhugaa fakkaatan garuu AI'dhaan hojjetama argitaniittu. Namoonni kana hojjetan beekumsa isaaniitti fayyadamanii beekumsa isaanii kana AI'n akka hojjetu waan gochuu danda'aniifidha. Kana qofaa miti. Namni hojii irratti qofaa osoo hin taane fakkeenyaaf barattootaaf immoo barataan gaafa qormaata isaaf qophaa'u gaafa dubbisu kallattiidhumaan wanta dubbisu maateriyaalii dubbisu banatee dubbisee qofaa qormaata madaallii isaa darbuu akka hin dandeenye beekamaadha. Argaa jirras waan ta'eef. Sababiin isaa barataan cimaan gaafa qormaata intiraansii isaa ta'u exit exaamii kufaa jira. Kun immoo ija keenyaan waan argaa jirrudha. Wanta nuti baruu qabnu AI'tti yoo fayyadamne wanti kamiyyuu akka danda'amudha.
Fakkeenyaaf AI'n haala nuti AI'tti waliin walii gallu haala AI'f hubatamuunii fi nun immoo AI hubachuu dandeenyu yoo ta'e wanti hundumniyyuu daldalas yoo ta'e barnootas yoo ta'e hojiin kamiyyuu nuuf ni salphataa jechuudha. Mee fakkeenya tokkoon isinitti hima. Ani barataa Departmentii Software Engineering baratudha. Yeroo baay'ee kan fayyadamu koodii yeroon barreessus haa ta'u wantoota garaagaraa diizaayinoota wantoota garaagaraa gaafa hojjedhu AI'tiin fayyadama. Hunda isaanii beekumsa qabuu fi dandeettiin qabu irratti hundaa'een hojjedha jedheen yoo yaade baay'ee kan duubatti hambisanidha. Mee akkamittiin fayyadamaa isa jedhu isinitti hima. Jalqaba waa'ee koon itti hima. Maal akkan barbaadu gaaffii koo gaaffii koo isa bu'uuraa otoo ittiin hin dura waa'ee koon itti hima. Ani barataa software engineeringidha. Web designing, web development, application development haa ta'u interface design haa ta'u wanta ani hojjechuu danda'u ittiin hima. Ergan itti himee booda chatgpt'n koo seeraan na hubatti jechuudha. Ergasii booda waan an barbaadu specify godheen itti hima. Yeroo kana chatgpt'n dogoggora hubannoo tokko malee wantan ani barbaadu specify gootee akka naaf laattu beekamaadha. Isinis itti fayyadamaa jirtan ta'uu ni danda'a. Garuu yoo itti fayyadamtan sirriitti akka fayyadamaa taatan shakkii tokkoyyuu hin qabu. Viidiyoon nama akka namaatti odeessu wanta namni godhu nama fakkaatee AI'dhaan hojjetamu kamiyyuu ittiin waan bu'aa argataniif hojjetu.